barbaacha bolummaa kanarra naanna'e akkanani fannee beekan deddeebi'e yootti deddeebi'u namaaf galcha ta'e awwaal islaamummaa bakka kanaa ka'e har'a rakkinni keenya erga kana ta'e ammuma naa galee oolummataan ka'e itti deddeebi'uun sababa naaf ta'e qalbii haqqii barbaadu dhaqeerra naa bu'ee erga obbolummaan daandiin asirri ta'e ni kajeella rabbii mooticha ol ta'e dhahwaan nabii rabbiis kanaan bakka ka'e wal jaallachiisanii waa muumina ta'e gurraachaa fi adii xinnaa guddaas ta'e gabricha birmaduu warqittaa ta'e ka'e sooresaan yeessa dhihoos fagoos ta'e nama biyya adda addaa keessatti wal ga'e salmaan hin fursirraa suhee biroomee ka'e bilaala bashaarraa dhaqus gabra ta'e rabbitti amanee gabrummaadhaa ba'e jaraaf obboloome muraada ofii ga'e irra fayyade ummataa keessatti wal ga'e dubbeen asii ka'e hidhaaf ba'ee fi taanee bifa diriiraa fi kaayaa kaasee galkaawwani. Jalqabni obbolummaa harkaalummaa keessa miidhagina qalbiitiin laalaa yaabboleessa shaadata inni taanee salaanii lammeessa salaanii jama haacaaluunsa tarkaansa digdamii torba ta'uunsa babboleessa rabbiin keenya kawwaa hundaaf ogeessa harkaan islaamaa tartiibni sadeessa sooma dura buusee zakaa dabardeessa hikmaa jabaa qabaa hubadhaa obboleessa zakaa walitti dahiyyeessaaf dureessa dhabaadhaaf qabaataa walitti dhiyeessaa kennuun boriif guduun fachuudha maanaansa duniyaa tobbolummaadhaan wal jajjabeessa rabbiin kanaaf jabeessa isinis jabeessa ammas waan zakaan ta'eef mallatteessa yaa namni kennattu gammachuu dhageessa mahrii hurra lacayni sii jannata keessa waan gaggaarii qaba rabbiin achi keessa waan ni kaan hidhattaan sinis qulqulleessa yaa namni kennachuu dagattees dhageessa waan rabbiin sii kenne qabu harka kee keessa intala abbaan qabne seetee tola buuchuu teessa meeshaan rabbii jabeenya ta'uu ni dhageessa kanaaf rabbiin baankii dhaabe duniyaa keessa geessichi kaayyadduu maqaan isaa hiyyeessa borsitu dureessa gaafa ga'u mindaanii bifa diriirfikaa yaa kaahira alkaawwanii. Barbaacha obbolummaa kanarra naanna'e akkanani fannee beekan deddeebi'e yootti deddeebi'u namaaf galcha ta'e awwaal islaamummaa bakka kanaa ka'e har'a rakkinni keenya erga kana ta'e ammuma naa galee oolummataan ka'e itti deddeebi'uun sababa naaf ta'e qalbii haqqii barbaadu dhaqeerra naa bu'ee erga obbolummaan daandiin asirri ta'e ni kajeella rabbii mooticha ol ta'e dhahwaan nabii rabbiis kanaan bakka ka'e wal jaallachiisanii waa muumina ta'e gurraachaa fi adii xinnaa guddaas ta'e gabricha birmaduu warqittaa ta'e ka'e sooresaan yeessa dhihoos fagoos ta'e nama biyya adda addaa keessatti wal ga'e salmaan hin fursirraa suhee biroomee ka'e bilaala bashaarraa dhaqus gabra ta'e rabbitti amanee gabrummaadhaa ba'e jaraaf obboloome muraada ofii ga'e irra fayyade ummataa keessatti wal ga'e dubbeen asii ka'e hidhaaf ba'ee fi taanee bifa diriiraa fi kaayaa kaasee galkaawwani. Jalqabni obbolummaa harkaalummaa keessa miidhagina qalbiitiin laalaa yaabboleessa shaadata inni taanee salaanii lammeessa salaanii jama haacaaluunsa tarkaansa digdamii torba ta'uunsa babboleessa rabbiin keenya kawwaa hundaaf ogeessa harkaan islaamaa tartiibni sadeessa sooma dura buusee zakaa dabardeessa hikmaa jabaa qabaa hubadhaa obboleessa zakaa walitti dahiyyeessaaf dureessa dhabaadhaaf qabaataa walitti dhiyeessa kennuun boriif guduun fachuudha maanaansa duniyaa tobbolummaadhaan wal jajjabeessa rabbiin kanaaf jabeessa isinis jabeessa ammas waan zakaan ta'eef mallatteessa yaa namni kennattu gammachuu dhageessa
mahri hurral aini si jannata keessa wanga gari qaba rabbiin achi keessa wanni kaani dattaan sinis qulqulleessa yaa namni kennachuu dagattes dhageessa waan rabbiin si kenne qabu harka kee keessa intala abbaan qabne seetee tola buuchuu teessa meeshaan rabbii jabeenya ta'uu ni dhageessa kanaaf rabbiin baankii dhaabe duniyaa keessa geessichi kaayyadhu maqaan isaa hiyyeessa borsitu dureessa gaafa ga'u mindaanii bifa dilirifkigaa yaa kaahiralkaunii.